Fi namaa saniin nu taasisii ja'anii Rabbi kadhachuun shari'aa keessa wahuma jiru waan ta'eef, Rabbi isin haa milkeessu. Guyyaan guyyaa jummaati. Khayrii guyyaan jummaa kun qabu Rabbi isin haa waffaqu. Aboon nama meeqaatamti akka gabbee nagaaniin gala je'e, wallahi ganda akhiraa deemee jira ka makiinaan garaan galuudhan. Wallahi ustaaz Saadaadiqu tokko akkuma keenyatti markaza imoo kanarratti banee barsiisaa jira. Yaa obboleeyyan kiyya, mee dhaggeeffadha. Akkuma keenyatti ustaaz Saadiq namni jedhaniin markaza imoo irratti barsiisaa jira. Naannawa Arsiitii miti isa? Naannawa Arsiitii irratti makiinaan garaan galtee nama 13 wajjin ustaazni sun akkasitti nu biraa akiramee, kunoo markazni isaa kophaa jira jechuudha. Ijoolleen akka malee qalbii cabte. Sanuu barattoota jechuun barattoota olaanii kanarra jiran jechuun, wallaahi numa eegan. Teessuma inni ustaadni kursii sanarra taa'u, "Dhiiroo, yoom dhufa? Dhiiroo, yoom dhufa?" jedhanii innaawaa ustaada jaalachuu keessa. Obboleeyyan kiyya, nama saniif illee akka Rabbiin jannataan isa gammachiisu, akka Rabbiin jannata isaa kennu, akka Rabbiin barattoota isaaniitiif illee sabri kennuuf, akka Rabbiin haadha isaanii illee sabri kennuuf, akka Rabbiin maatii isaanii illee sabri kennuuf, obboleeyyan kiyya, du'aa godhaafi. Kullu nafsun dhaa'iqatul mawt. Lubbuun addunyaa tanarra jirtu hundi ishiitu hadhaa du'aa dhadhamtuudha. Eegasii nuti hundinuu karaa kanatti deemuu deemna. Wamaa tadrii nafsun, lubbuun takka hin beektu waan guyyaa boru dalaga'uu deemtu, bakka itti du'uu deemtus hin beektu lubbuun tun jechuudha. Obboleeyyan kiyya, mee dhaggeeffadha. Ammuma dibattee, uffata bareedaa uffattee, Harargeen dhaqa yookaan Finfinneen dhaqa, Shirshirin ji'ee dhufa jettee diddeebita. Yaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yookaan xayyaara siin gara gala yookaan makiinan siin gara gala. Kanaaf hoggaa karaa deemtus, hogga imalarra deemtus, Rabbi kadhattee, "Yaa Rabbi, nagaan bobbaasii naa galchi. Yaa Rabbi, nagaan bobbaasii na galchi," jettee Rabbi kadhatta. Yaa obboleeyyan kiyya, obboleeyyan kiyya, laal dhaggeeffadha. Nama meeqaatan ka makiinan garaan galti? Abbaa qabeenyaa, abbaa gartee hundi ilma namaa, miskiinas ta'e, tujjaaras ta'e, ka fayyaa qabu, ka fayyaa hin qabnes ta'e. Kanaaf nama keenya Rabbi nagaan bobbaasee haa galchu. Rabbi nagaan bobbaasee haa galchu. Ka xayyaaran deemus, ka makiinan deemus, Rabbi nagaan bobbaasee haa galchuun ja'a. Ulfaadhaa, barakadhaa, walitti deebina. Gama biiraatiin gaammoo warri barachuu barbaaddan, markaza Abdallah ibn Umar lita'aliim al-aqiidati sahiha akkuma duraanii jira. Markazni qawwaa jira gaa, barumsaanis al-aqiidaa والسيرة والفقه، ما شاء الله. Wallah sila akka yaa'iin imoo tanarra yaa'uutiin, yaa'iin sila akka olii gad deemtuutiin, wallahi sila jalqaba irratti markaza keenyaatiitti sila irdhata ture. Takka erga yaa'ii narratti gaggeeffamtees barataan namni tokko baheen beeku. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kanaaf gaa ka aqiidaa baranaa akka ajaa'ibaatitti kitaaba galmeessuu qabna. Warra kitaaba kitaab ala kitaab al aqiida, aqiidaa leenjisuu, aqiidaadhaan gadi gabbaasuu, qopheessuu kanan jedha. Warri aqiidaadhaa barachuu barbaadan, warri qur'aanas huruufas, maashaallah, barana warra hibziillee argannee jirra. Warra soomana keessa hibzii jalqabee kun amma juuza sadiin gee jira. Qad sami'a Allahu kanaan gee jira jechuudha. Amma maashaallah qur'aana hibzii achiin ganii jiranii. Warri hibziitis dhufuu barachuu dandeessanii, akkasitti keessaan na dubbisaan isinin jedha. Ulfaadhaa, galatoomaa, baay'ee takkan isin jaaladha. I love you. Gara jummaadha ayyaana umrii barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Ulfaadha, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. I love you. Ummata kiyya, isiniin jaaladha. Eegas warri jechaan na tuqxan illee isinii irratti dabreetan jira, isiniif dhiisatan jira, isiniif irra kuteen jira. Khayrii keessa naa jijjiiraadha, naa barakadha, isinin jaaladha. Rabbiif jecha walitti nu haa qabu. وأن يجمعنا وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. Isinin jenna, baay'ee takkan isin jaaladha. Ulfaadha, barakadha. Baabaa keenyaaf du'aayii nuu godha. Baabaa sheeminee birooti du'aayii nuu godha, akka Rabbi umrii isaanii nuu dheeressu, akka Rabbiin laal ilmaanii fi ilmaa fi ilmoo isaaniillee wajjin hayaatan tayyibaa, hayaatan sa'aadaa, hayaatan gartee falaah. Hayaatan faraah akka Rabbi isaan jiraachiichisu, isinillee akka Rabbiin hayaatan xayyibaa, hayaatan sa'aadaa, hayaatan falaaha akka Rabbi isin jiraachiichisu. Ulfaadhaa. Sheekh Muusaallee, Sheekh Muusaa Su'aalallee umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu, isaan saniifillee du'aa'ii nu godhaa. Abbaa aqiidaadhaa, abbaa gartee nama hundaa, abbaa gartee gaalaa algaa eegaa aboo. Ilmii isaanii irraa dhaallee barsiisaa jirru, du'aa'iillee nu godhaa, ulamaa'ii hunda walitti qabaadhaa nu barakeessaa. Ahbaashii immoo adawwii girbaadhoo tana Shee Amin Ibroo irratti raawwate san ni beeytananii, Ahbaashota ni beeytanii miti? Gurbaadhoo tana Amin Ibroo toobaan kan kee toobaa maalii wayita je'uun san wallaahi garaan na gubate. Ahbaashiin kun ammas jirti Hararuma kana. Hoggaan ani jogola kanatti itti gabbee gadi hin baatu, na sodaatti wallaahi summa wallaahi. Ahbaashii jechuun inshaallah amma ajanda argattee jirti ishiin. Waan nuti jirru ulamaa'ii akkanatti maqaa kaasuu hin dandeessu. Hamma Abiyyiin aangorra jiru kana itti jabaannee Ahbaash hudha qabu qabna. Gaafa Mallasaan jiru san, gaafa Mallasaan jiru san jechu, gaafa Wayyaanedhaa san Ahbaashii waan nu godhaa turte ni beeytan. Waa'ee toohidaa kana dubbatutti nu hin dhiiftu. Amma carraa Abiyyi arganne kana itti fayyadamuu qabna. Wallaa amma namni nu hidhus hin jiru. Namni nutti dubbatus hin jiru. Ahbaash kokkee qabnee as keessaa kuutu qabna amma. Amma ammaan tanarraa kaasee Ahbaashii asitti itti galchu qabna. Ani osoo Rabbi aangoon natti kenne Ahbaashii tana akkam godha? Ganamu fincaanan obaasalaa ganamu warra Ahbaashii kana aboo asitti fincaayi, atis asitti fincaayi jedhan, bishaan isaanii fincaanuma qofa fincaanuma obaafna sila Ahbaashii tana laa. Warra Allahu mawjudun bilaa makaan jiru, warra ulamaa xiqqeessu, warra ulamaa arrabsan, osoo Rabbiin aangoo natti kenne ganamoo maalaan godha? Waggaa tokko tokkoon isaan obaasalaa fincaan dhuga. Daabboodhaan wajjin kennaaf, ammas fincaanii fi daabboodhaan kennaaf. Eenyu fa'a? Warra Ahbaashiidha kana jechuudha. Warra Ahbaashii kana, warra Allahu mawjudun bilaa makaan jiru kana, warra Rabbiin bootaan maletti jiraataadha jiru kana, warra Rabbiin bakka hunda jira zaataan, lakki ilmiidhaanii miti, zaataan jira jedhu. Rabbiin sagaraa keessa jira jedhan. Rabbiin bakkayyuu jira jedhan. Boolla baay'ee, boolla booyyee keessallee, sagaraa harkarroo keessallee ni jira jetti Ahbaashiin. Wallahi wallahi waan isaan, waan jarri kun ta'an isin hin beektan amma. Ahbaashii jechuun ummata akkanaati. Ummata Abdallaa Harariidha jechuun, Abdallaa Hararii kun jedhan filmii walqunnamtii qaama saalaa laaluun ni danda'amaa jedha Abdallaa Harariidha. Filmii walqunnamtii qaama saalaa san namni laaluu danda'u warra fuudhee irratti, warra fuudheef halaali, kan fuudhin irratti haraamii jedha Abdallaa Harariidha. Abdallaa Hararii jechuun sheekul fiitinaa, sheeka fiitinaati. Sheeka fitinaa uumee asirraa baqatee biyya Lubnaan dhaqe. Lubnaan irraa har'a shanyiin isaa Itoophiyaa tana keessa fagaattee babal'attee wal geesse jechuudha. Kanaaf jara kanarratti haa duullu. Walirratti doonuu dhiifnee warra Ahbaashii kanarratti haa duullu. Warra Allahu mawjudun bilaa makaan jiru kana, shamarree isaanii tagartee ulamaa'itti taphattoo tan gartee kanatti haa duullu. Isiniin jenna, Ahbaashiin dhabama. Ahbaashiin dhabama. Ahbaashiin dhabama. Isiniif ishiif wayyaan illee dhabama. Dhabama Rabbi ishii haa godhu. Dhabama Rabbi ishii haa godhu. Ahbaashii jechuun warra tooyida dhabamsiisu. Warra Rabbiin ol hin taane jedhu. Warra maaliif harka kan kee ol qabatta jettee yoo ati gaafatte, harki kun wanni ol qabanneef du'aa qiblaa du'aa'iitii siin jedha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Qiblaa du'aa'iitii siin jedha jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala jara Rabbi haa qajeelchu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wasalaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziizu yaa Kariim yaa Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ulfaadha. Isinin jaaladha. Ulfaadha. I love you isinin jenna. Khayrii keessa dura warra sirra jireertanis, Rafiiqii, Suusii, hundummaan keessanuutu warra jala jirtan khayrii keessa tura, isinin jaaladha inshaallah.